Badesa soft malek, iltu soft nagarre, kanchara boss malek, kichwa kako nagarreshe. Situ na fidemo, kanagege situ, akawana fektu, kangal mako himtu, singala jirachu, bekta kandandau, deru bashkadaku, simale nantau, bashkada, Keko, bashkada, lame, wasitimu, bashkada, sokanana, bashkada, hogana. Ifama, hafteli zagati saniga amiti. Hoji. bashkada. Majo nan bade nam nuti arraqee jiru maal keessa isa dhaqanii. Halo qeemtu nu bade. Qeema dubartiin jirre godhen lafa kaa'anii maal asitti shonkora gadaa nyaatti adiraa gooftaa. Malkaame. Maa inni ilmi ishee kun maa inni kun ija babaasaa kana maalidha? Yoo margeetti nyaachaa deemaayi? Majo nan bade maal ijoollee madiraa barattoota bara kanaaf akkasii jiraannu dhabne maali shonkoraa Majo ada gibbe amma kana toga kemal ye warra bako ye maintala biyanche akam naga keda akam ko tata maida bashkadani sirite sabwe wae salle disi gift amma ati ma gifti ko maat sura kise malo mali ati namaya fachu Malu. main gore kuno ti gafachu tega kana shonkora mana amire sonko ambo mali akko dinga ta giddi sabro feas gore giddisa nan bade gooftaa ko giddisa maalo hospitaala ciise dhani maalo akkamte maalo miilisaatti fooyyee ammo manjeo kuno suma gafachu as gore maalo gooftaa yeroo darbe irraa citayyuu jennaani baay'ee qoramaan ture no seexanuma isaa maanni ree intinaan keessanoo Incollige barana untaan collige maalo addunyaan akkamte giftii ko yeroo darbe kan saasoo anu namummaan irraa baruu dhabe jallisiitu qaaraa isaa fi timaatimii kana jalaa balleessedhani gooftaa ko karuman itti arguu dhabe ammo manjeo kuno manti ay sirese fi amma nagaa taani dhugaa ammoo maalo gooftaa ko qaaraas naaf deenta Mama sura kisi adras. Wamba mini kuno suma gafachu feas gore male barbadu biti maalo gifti qurraa ammoo naadaa waluu dhiisan yeroo oonyudha. Halo. Mana kemini maltate walti yo devita matati dubarti amni masa fu ballesta Maalan dhiiradhaan jedhee laaki qoy surriiffachaan jira qoy laaki waansaan beetu ilaamee haa tattuun intala naman jedhanii dhugaan sitti ilaamee amma mee warri dhiiraa kun ofii isaaniidhaan daakaa meeqa daakaa ol gaafan siin jedhu bishaan sitti hin fakkaatin daakaa gaafan siin jedhu bishaan sitti hin fakkaatin waan meeqa borocaa oolteetu anaani isa mana baaburaadhaa suutumaan dura itti naanaqutu dubbiitti ta'e sii gala ofii isaa immoo jechuudha bonee abtaamuu dhaqii bonee tabsaama keenya beetta. Tibedhalle mana midhaanii qaba bonee tabsaa keessaa waan meeqa gochaa oola ani kana dhagee ijaanillee argeemee jaan argeellee waaqayyotti laadhee dhiisee maali dhiira mana keessi wayyaa maali yoo dhiira ta'e maali waan meeqa borocaa oolee dhufee manatti galamoo Oromoon aadaa qaba iwallaallee mana kootti galuu wallaalle akka qabas dhanna qabaan akka qaba'e dhan ansuma usii deemanii maal lagashi maal ilaalati
Imma mana koo dhuftee na loltuuf hin qabdu mana kolleen jedhu mana Abiraamii fi Abiraamii fadhima goortuuf hin qabduutti qodaa sanaaf deemmoo birqii miti qaaraa fi timaatimii hin darbumini fudhattee immoo deemuu dandeessa. Baasii uummataa maal abbaa mana keetti maal gochuuf deemne maalatti saballaqamtaati jennaan. Baada siiti maayini saballaqamtuun keeree saballaqamtu sinumayyuu firra saadha duruunaan taane ammanaa taata. Oomachooftu maalatee oomachooftu. Jennaan jedhee baleesi. Baada siiti baadi boo. Anaan dhooftee keessummaan kabaja qaba garuu sareeyyuu nama jalatti hin dhaane duruunaan taane har'a naa taataa'e gooftaan si haa dha'u waanan jedhu hin qabu. Ay ijoorraa koo. Siluma lafa abbaan fanaa laatanii lafa abbaan bashkadaanaa laate kan harkatti qabanii itti soqqolamtu kan. Carraa kootu mana namaa keessa naa galche malee achirraama kootu mana namaa keessa naa galche malee annama qotutee haramtee jiraachaa turedha. Nama daaduu haramtee illee uffata ofitti bitaa turedhaan harka namaayyuu kaajeelee hin beeku. Bashkadaa akka hojii keenyaannu bashkadaa. Tito harkaa namaatti naa galche. Araqee keetu mana namaatti naa galche tuuti nu dutee yoo nakana mana namaa taa'ee bu'aa mana Abiraamii naan jeeqaa mana Abiraamii jeeqee bashkaadaa. Maalaan jedhu maaloo yoo dhufanii bashkaadaa. Bucho walin baatinaa wal kuffistu walin baatinaa kolfaan jira ijoollee koo maalaan bu'aa. Ciisee man bu'aa malee maalaan bu'aa ciiseen bu'aa. Na boosifat. Maal abbaa isheen bu'aayyuu maal abbaa isheen bu'aadha malee hin bu'u malee ani hin bu'u. Eenyummaa makooyyuu hin barre. Biyya gootaa biyya dhiiraa Shawaatti daraaree shimalli jedhe. Shawaa keessaa qofa argani malee as keessaa yoom dhufanii arganire maafuma hin bu'u of jajjabeesse. Bakkee koo maaf hin mul'isu. Maaliif hin bu'u. Mboo maaltu nama boosisa jireenyi isaayyuu nama boosisa maaf hin bo'an immoo dhiiraa fedhe maaliif hin bo'aa. Maleessaa naan dandeessisu kaayi naan dandeessisu afaanumaan hin faakkara malee naan dandeessisu. Mana nama. Maaliin moo taatee daadu? Nagaa keedha. Akkam. Fayyuma. Gooftaatti tolu. Akkam. Maaliin moo taate? Maaliin ta'a? Maal na daadu maaliin moo taate? Biyya ishee baakkootti beemaa dhuftee amma qeeraamaa fi timaatimiinaa fiddee dhuftee hin bo'u maaliin bo'aa? Hin bo'u. Maaltu si boosisee dhiisi boonbooyini maaltu si rakkisee siin dhiisi. Hin bo'u akka gootee gaa. Siyaanoo dhimma wayii fan dhufe. Niitii tokkotu yeroo darbe jinaa barbaadi naan jettee turte. Wayyaanaa miichiti nama wayyaanaa miichunaa barbaadi jettee natti mattee naan dhufe. Wayyaan moo dhattee miichitaare? Maalu akka yeroo ishee darbee maalu isheen darbee birii kodhaa miici malee naan jettee akka isheen abbootii garuu. Isheen kunoo nama gaariidha. Nama geggeessaaf hin ture isheenoo nama gaariidha. Beenuu dhaqi miichiif fakkaamma. Amma moo? Ammuma barbaadde nan feemanoo san diida deemu. Asa yeroo darbee haasofnee fettee na beekas immoo qoramtuu kana. Wamna tenno shee boosisan moodaan garaan shee mooduu waan tokko hin qabdu yoo naammoo bashkadaa yaaddee boosii laataa safuu. Boge qaabime qaabi. Arra ganamumaan na jalqabee anoo baarakaa bunaa iyyuu hin qabu baarakaatti deeffadheen akkuma kana taa'een dhugaarra
Barakaa mataatti si ol fincaa beekaa irra qoramaa manoola seexanii naa qorti deema. Waa ijoollee dhiisima. Aleessan kaayee qofii. Ofitti deebi'aa tadaadoo dhiisa fincaan naqanii. Ano gaafuma barakaan ol danfiteen baare. Fincaan naqina tadaadoo. Durumayyuu gaafa bashkadaan mana tabsaa keenya na kaatee na galchatee lafa aabbaan bashkadaan ala ta'e. Qoramaan jira. Garaasa kamtu dhaqee wayyaa namaa na miidhasa. Hin darbaa wanti hundumtuu adaadoo. Naa kenni boodha. Anna. Oh, ada melora turani. Eenyudha? Dubartii kana isinii fide harmee keetu nama wayyaa miidhuna barbaadina. Amma mucaan deemattee baatee Qopheessanii fideemanii? nagaa keedhaa dhabu. Nagaa. Michi mara speeksii qopheessee. Tole sammoo. Wanti na ilaamee seemunaa na laattaaree seemunaa. Isa baashan tamaatu gootanii turuu dhagaasa barakatu maa godhuudha. Dhugaa sammuu waan hin deemu. Beekaa dhaabbatiin nan hojii kan jalqabaatti gaafa waan akka salphituu si biddeen sochaasuu yoo ta'e na waan. Haa ta'u baay'ee jabaadhu gaa. Feetii ilaala. Tuttooki ilaaltaayi. Kittee naasoftan fakkaataa warri katamaa warra wayyaa miidhuu. Hojii isa dhuftee kan jiru. Maqaa isaatiin jiru. Haa ta'u qaqawwee softaare yoo biroo fiilaat yoo biroo dalaat. Kan baranaa wadda hojjetu. Sadhuftee kuni cigatti maal? Carraadha malee maali ani akkuma ishee mana bareedaa keessa taa'aa dhaabeen immoo tun sana hojjadheen fidu ta'e immoo maal nyaatti kan nyaatti. Wayyaa antuuti fixxee uffattee sayyuu anani. Yeroo duunee rakkattee tutinni koo lafa dhidhiitti. Haguuraa wannaa tuutina taasisa Yesuus biyya Gibsitti. Mul'ata baay'ee silumayyuu kan hin oolle kabajamu koo. Sababiin isaa immoo diina koo baate nageessa lafa kan. Haalli hin ta'a guurtee hin dadhabdui. Ulfaadhu ta'a. Ulfaadhu Mana lafarra foqoqaayii daa'ima moo maandire maali surree yoo siraataan maali nama biraan miitu ammas intu miica ta'e immoo akkas godhee xureessa moo? Maanta maalitti maaliin ta'a maaliif waan itaataa? Si gaffalamaa miidhuu Maali lama mana ofii dhufee maal akkas ta'e maal kabaja qabaa Oromoo kabaja qabaa hin ta'a? Ulfaadhu kaa? Ani harmee kee ilaalee dhufee ulfaadhu Ulfaadhu ntaa iftii koo wantuutu si rakkisteetti fakkaata. Hai biyyaan shee. Sana fidee na balaaqamsiisuu fetteettu isa ballaaqamtuutti isa ballaaqamtuu hin fayyadamne hiika isaa yoo beeku baay'eeyyuu. Maju manatti dhuftee isa ballaaqamtuu naan jettii ijoo. Isa ballaaqamtuu jetteen ta'a. Tangeera raafka ittiin qaallada maaltu immoo na aarsee. Ay gooftaan Yesuus. Algo naga.
Onyo, saya kesani. Warra gidduudhaas nagaa keessanii akkam Siinaa fiddee yaani yaani nagaa dalagu. keessa ammoo of xumurayyuu Nagaa keetii. ma eessaa dhuftu Mana bochaa tokko nu maalli maaloo eenyu dadhabee gajjallaa kana dubartiin tokko dadhabde. maaloon dandeessuure Maaloo dura yaara dhugaa. Qophaansu waan tokko baqannaa waggaa tokko jedhe Oromoon lafa namaa dhaquun immoo dirqamadha. maaloo dhugaa Qixxeettaaree. gatii dubbanne Walii galtanii turan intala koo wajjin. isheenoo wayyaa manatti daddarbatte sokkitee isinumti naalaadhaa meeqa naa kaaffal ture Rakkoon qabu maal gatii moo biyyaan sii kaffala. meeqa naa kaaffaltu gatii maqaan siraa Qaansiraan nu birrii 50. Galaa xinnaata. rakkoon qabu Yoo mantee siin baasiin dabala rakkoon qabu. rakkoon qabu. Adabed. Ya dabol. Nangala ga. Fittee nangalate. Nangala. Haa. Uga. Maali tootiin waa qammas ta'e natti tola. Laki qaama seera. Waa masii guddu fuudhee waa xinnuu ishee. Laki maalo. Nanta. Vegetal. Dini pamsa. Bashan taman siin jedhanii. Dhibba naman siin laadhisiiti. Waaqa koosina. Ulfaadha. Nama amti isheen dhimma ishee deemti. Jedhaagaa ulfaadha. Waan gaarii isinii fayyaadha. Itti isinii fadaban isa qabdanitti. Maaloo akkamitti deebisaa firee beeqa sheentamaa tola ishee keessaa deebiseeni. 150 immoo suuqiin dhaagadha bakka. Gaasha Amadi nagaa keessanii wanti naa mee na daamara mee walitti daamara walitti si dammaru Ibala waktu batin sedih. jireenyumti katamaa kuni koomedii madam anoo dhibbeef sheentama qofaan qaba duubeen alaat ture Model ijoolleetti. naan erga noo wayyaa xiqqoo miiccadhee isiniin erga Model ijoolleetti. beekaa naalaadhaa gaas maali amma deemnee handoodeedhaan miiccachuu keenya nafa ittaniitu gaashaa mati seenaa birii 50 galee sayitii birii 175 ettanii maqaa isaatti ajo baru sabaatti nutti dhufuun isaanaaf haadhaa'e gaalata kee namalee maalin naree nama too jallate waaqayyo maal godhe maal ayi seemunaan birrii 5 birrii 50 galee tumaa madiitee onaa laatu maaloo gaashaa madii gooftaan xiqqoosaa eebbisu malee tumaa madiitee madhugumaa amma kana liqanatti laata dubeen fudhadhee maaloo ijoo niiti ayi biyyaan ishee niitiinuu sabaan laqamtu naan jettee ijoo santuuttooki irratti dhaga'uu qaamaan dhuftee naan jettee diraa waaqaa oomachooftuu kana maaluma godhuu laata? Ijoolleen koo maalirra fuula laata? Inooganaa'in sinumayyuu si beekan. Maalee chaartaa ooganaaftu badasi. Teemasi darraa maal kun jimeen? Anoo si duukaa yeroon qabu baada siiti kanaanuu chaawwan jedhaa. Maaliif?